Gareen ogeessota fayyaa Oromoota qeerraa buqqaniif deeggarsa yaalaa fi qorichaa gumaachanii jiru. Gareen hakimtootaa fi doktoroota hospitaalota hawaasaa Dodolaa, Shaashamannee fi Yuunivarsiitii Arsii buqqaatota Oromoo bakka qubatanitti deemuun tajaajila yaalaa fi qoricha garaagaraa birii 200,000 fi 175,000 dhiyeessuun deeggarsa kennanii jiru. Lammii isaaniif qaqqabuu danda'uu isaaniitti kan gammadan ta'uu himanii jiru. Oduudhuma wal fakkaatuun waldaan ogeeyyii fayyaa Oromiyaas ogeessota fayyaa 22 hirmaachisuun qorichoota garaagaraa birii 200,000 fi 150,000 bituun qubattoota godina Harargee Bahaa Aanaa Meettaatti qubataniif deeggarsa yaalaa kennanii jiru. Waldichi deeggarsa jalqabe kan itti fufu ta'uus himamee jira. Mohaammed Awwal Qaasimtu gabaaseera.